laalladha. Laalladha. Hinde namni tokko nama 15 nama 20 bakka tokkotti fidee faayidaa dhuunfaa isaatiif jecha dirhama 500 kennuufi bara abboo nama fidee mee as jala warri as jala jirtan dirhama 50 dirhama 100 namni isinii kennan jiru biyyarraa isin fidee yalla xaafa barreessa dirhama 50 dirhama 100 isinii kennaniin beekanii meeqa isinii kennan mee warri as jala jirtan barreeffadhaa mee dallaalli keessan gaafa biyyarraa isin fidu meeqa isinii kennan harkatti barreessi abboo as jalatti 150 laala dirhama 150 ofii isaati 200 amma yoo nyaata nyaannu deemne 200 faa baafna 250 faa baaf biyaansi gaafa nama finnu 500 harkatti isaa kenna jedha laala ila dhageeffadha 500 harkatti isaa kenna namichi 500 kennu kun sirri tikikkilnu maaliif 500 kennaafi 500 saniin of sobaa ji'atti mindaa hin fudhata sinii gale herrega 300 400 baaftan san keessa jira birriin keessan kaampaaniidhaan gaafa dhuftan laal dhagaa argaa amma ijoolleen as jala jiran kun wallaahi hin sobani dhuguma barreessa ana 40 naa kenna tokko 30 naa kenna 20 naa kenna tikikkil heeno maa barreesse taree fu'aad duratti maal jettaa amma maal barreessita sinii gale ila ijoolleen biyyarraa dhufanii kaampaanii isin ergan taana 500 gadi fudhatinarra birri keessan irraa fudhatta waan ta'eef xiixaaf nyaanin naqa 500 irraa fudha hinde 500 dirqama isinii kennamuu danda'uudha qaba herrega keessa jira herrega amma hin baafna liistii gaafa nama tokko fidu'anii kalkuleet gaafa godhu 500 isaa yoo kenne transportation agana yoo kafale maal agana yoo godhe jedhee herregadha 500 gadi fudhatina 500 san maaliif tokko haga jiini kan kee gahu nyaata ittiin sooratta maal jedha tokko ani በጣም ያናደደኝ ነገር እስከ ዛሬ ከውስጥ ያልወጣው ከኬሳ kiyyaan baane ana biratti gurre kiyya bira maal jaan warri kaampaaniin isinii kenna uummatakka rakkoon hin jiru kaampaaniin waan nyaata itti bilcheeffattu siin kennu caarraan bangaalii wajjin si gawwaluudhaan bangaaliin immoo haga nama kenna jibbitu maan jibbitu ofiifuu jibbamtu ila haga nama kenna jibban maan jibban bar ofiifuu ka jibbaman ummata akkana argeen beeku soora nyaata biraddistii hin kennaniif waa tokko hin kennaniif inni birrii 100 kenneef san rabbiif rasuulii jedha ganama ittiin nyaate misaa ittiin nyaate irbaata ittiin yoo nyaate inuun jirtu borumtaa mucaan kun maal nyaata meenaa hima ketamxitoo nomi bala eeshi biyya kana keessatti ammallee barreessa biyya kana keessatti namni yoo gadi ba'e waa nyaattee jedhee wal gaafata hin gaafatu namni hooma nyaatee ba'eese namni hunduu hooma nyaatee ba'eese namni hundi hin gaafatu eeshi waan nyaanne jedhee namni dubbata saalarraa hin dubbatu soo caarraan namoota yeroo baay'ee ani beelarraa du'a namni waa'ee mucaa kanaati miti ani dubbachaa akka jiru kuni maashaallah haadha manaa asii qaba obboleeyyan asii qaba ajala rabbii du'e waa'ee mucaa kanaati miti ka dubbataa jiru rabbiin jaannata qoy suuraa isaa kaasee viidiyoo kiyyaan haasaa waa'ee kana qoya qoy waa'ee kana akkana haasawu abbaan barbaade liqimsuu abbaan barbaade dhiisu borurraa ijoolleen abbaan barbaade yoo si fide abbaan barbaade yoo nama isinii fide warroonni asii dallaalatti ijoollee kennitan diraama 500 gadi harkaan fuudhinaafi dhufe biyyarraa 500 kashii haa kennuuf fedhu kaampaaniin sun haa fudhatu fedhummootu ofii isaatti kaampaanii san haa galchu nyaanni kaampaanii san irra wanni jedhamu tokko hin jiru yella hin jiru maa dhugaa dubbannee maa bakka nutti dhiite hoo bullebboo dhugaan jiru kana ati fataa zanaa jettee bakka gaarii dhayxee nyaattee akka gaarii
konkolaataa gaarii qabattee telefoona gaarii qabattee coraa gaariin deemte. Maa yoo sitti hafe obboleessoo namni ati fidde du'e yoo jedhan bar beela yoo du'e beelan du'uun isaa yoo mirkanaa'oo indee kanaaf sagalee olii ta'uu danda'uudha qabnaa jechuudha hundirra. Isinii galee jechi kun sirri moo sirrii miti yaa jamaamee warri as jala jirtan warri kaampaanii machee warra kaampaaniin na jala jira amma sa'a kan dallaalli sa'aatii kana na jala jiran sa'aatii waa'ee mallaqa badee dubbannu qofa na jala jiran. Amma jechi amma ani jedhe kun dhuga moo soba jedhan. Warri shamarranillee warri dallaalatti ijoollee kennitu shamarran immootu dallaala taatee ijoollee fiddu mallaqa 500 gadi kenniteefi jennaan himadha 500 gadi isinii kenne taanaan namni tokko biyyarraa isin fidee diraama 500 gadi harkasii kenne taanaan salaam aleikum alla qallat namasa bakka akatta mallat dalagaan dalaysiif irra qabsaa'uu danda'uudha qabna. Senegalee ijoolleen kaampaanii keessa jirtan ka armaan duraa akka rabbiin isin dandeessisetti dalagaa keessan dalagataa garuu nyaata keessan nyaadha. Nyaata keessan ofitti hin dabina. Warri biyyarraa nama fida yoo jiraate biyyarraa har'a galgala seensifta taanaan dirhaama 500 gadi kennituuf malee akka biraan deemne yookaan Annuuraddiin baabatti si himaa jedhiin ittiin naa bilbila. Namni du'aa jira jiran nama dhaqqabuu danda'uudha qabna. Senegalee. Okay, jaldi wo tu sura ladki bodo ita. Wallahi billahi. Me warroonni nama biyyarraa gaafa dhufu 500 gadi akka inni ittiin kennine hin godha yookaan mucaasan fuudheen deemu warri jettame lakkoofsa 2 barreessa. Lakkoofsa 2 500 gadi irraan fuusuuf nuuf warri jettan. 500 gadi akkan bakka abboonaa jiraadha. Warroonni amma lakkoofsa 2 barreessitan kun aqwaamii qabdan. Waliin taane warra ijoollee lubbuu baasan balaaleffannaa jechuudha waliin taane. Amma jechi kun fudhatama hin argata. Amma ka fidu hin beekaan. Ani laal waan ofii kiyyaa hojjachaa ture waan ofii kiyyaa beeku an amma namni tokko namni an biyyarraa fide gabbayeen an himatu. Taqab wajjiin nyaadhe yoo inni nadda wale fiigee dhaqee dhukkubsadhe yoo inni jedhe fiigee hospitaala geessee ragaa baafachuu danda'a ijoollee tiyya fide ani kanaaf iyyoo madhe isinitti maal wallaahi billahi ani faayidaa kiyyaaf dursan kennu abadan ta argadhe bakka ani beelee ka jedhe wajjiin nyaadhe. Inni yoo manne dhiisi sammuu gaarii fi ilaalcha gaarii jiraatta gammachuun jiraatta beektaa mallaqa jiruun nama. Sirriitti na dhagaa wallaahi billaahi ani haqiiqatan isinii himaan ani mallaqa harkaa qaba taanaan mallaqa dursa mallaqaaf hin kennu nama diraama takka yoo baase akka waan duniyaan isaa bakkaa sochooftu akka waan irratti hojjechiifatee kan diraama takka kiisii isaatiin baafne jira subhaanallah ofii qabeenya qaba ofii qabeenya isaa achi bakka konkolaataa gaarii qaba uffata gaarii uffatee deema ijoolleen inni fidu siqaayii argiti ijoolleen inni fidu halkanii guyyaa bootti nama akkanaa kana faatu jira inni ko aqaalloone baddan binoomee ako ስለዚህ amma nutti quba qabaa jechuudha nya namni alaamaan qabne hin jiru namni jiruu fi jireenya hin beekne hin jiru garuu immoo kokkee batanaa fi jiruu teetiif fuuldura yoo ka fiidu taate wallaahi qabrii keellee dhabda jiruuf jireenya keellee dhabda dhaleetee balleessita sii galee dhaleen tantee garuu hin baddi alhamdulillah dhalee teetii rabbi fayyaa sii kenna sii rabbi fayyaa sii kenna wama galli qibsite sii sifaaya gaafa namaaf dhaabbattu jechuudha ani alhamdulillah ana mala osoo naa ta'e naan ta'u malee moloksee beeytanii moloksee biyya kenna beeytanii naan ta'e warri beeytamee laga qabsalaamaa barreessa akkasin jedhin barreessa warri moloksee beeytan lakkoofsalama barreessa warri moloksee beeytan waan achi keessa eeywa moloksee mee amma warri gastii keessaa namni beeku jira
Molokseen beete kiristaanii galtee beete kiristaanii keessaan baatu yeroo baay'ee waggaa 40 booda galan. Moloksee kataan illee waggaa 40 booda na fakkaata. Sana booda jireenyi isaanii namaan waliin argan namatti makaman waaqa ofii qofaaf jiraatan. Yookiin immoo masjiida galtee masjiida keessatti quraana qaraasiftee rakkataa yoo dandeette bira dhaabbattee sagalee taatee fi bakka tawakkaltu tarabbii qofa jiraattaa jechuudha. Akkasitti osoo jiraadhe natti tola. Caarraa kanaan. Lezaan. Wallaahi. Namni akkasitti osoo jiraate wanni hunduu kallattii qabataa dha. Amma namoonni akkaataa kanaan nama qorqatuu fi faayidaa dhuunfaa giddugala godhatu. Waa'ee namaan dubbatan, gastii namaan dhaqan, gaarummaa namaan dubbatan, badaa namaa malee humaan afarsan, walga'ee namni bakka badama namaa qofa quba namatti qaba. Waan akkanaa kanatu jira. Habiibi amma booda ejjannoon Nuuraddiin Baabaa yoo rabbi jedhee jechuun sooyyee wajjin ela lafa qabsiifne ijoollee kaampaanii rakkataa dhukkubsataa bira dhaabbachuu amantaa kan kiyya jabeeffachuu amantaa namaa qeequu dhiisuu gandummaan ol qoqqooduu dhiisuu kana by full confidence maa duuti kama obboleessa kenna mucaa kichuu kana fudhatte tanaaf hima elamu bakka duniyaa kanarra waggaa 1,000 jiraattu eenyuuf jiraatta rabbii keetiif yoo jiraattu sii galee kanaaf akkasii abboo yaadan deemaa jira amma waan ofitti haasa'u nan fakkaataa jira an amma akka amma waan gastii irra jiru mana banadhee akka haasaa jiru dagadheera miira keessa galeera jiran kanaaf akka danda'amaa ta'een waliif haa dhaabbannu waliin haa dhaabbannu wal qeequu haa dhiifnu nama keenya bira haa dhaabbannu badii kaleessaatirra bira haa darbinu walii irra haa tarru walaa jabeeffannu walaa gorfannu du'aa keenya haa awwaalannu dhaamsa Nuuraddiin Baabaati qoma dhadhee isinitti himan. Okay? Himata himattan immoo mana kiyya keessatti himata sirrii qulqulluu yeroo tokko tokko namni gaafa waa himatu akkuma itti dhufe himata achi booda deemee nama komata deemee nama abaara akkas ta'uun qabu himata sirrii fi sirrii ragaa qulqulluu si immoo hin himachiisu kana hunda addaan baafadhu sii galee kanaaf akkaataa saniin furmaata nama kennaan taana mucaa qacalee daa'ima kana aga danda'amaa ta'een guyyaa boruu kan dhageette ka sa'a kana dhageette akka waliin dhaabbannee gara mana isaatti gaggeessinu abdii guddaa isinirraa qaba haqa irraa yoo qabaatte haqa irraa yoo qabaatte dhageeffadha ila sirritti jala sararee isima haqa irraa yoo qabaatte ani haqa irraa qaba jedhi kabajaan koottu gaafadhu kabajaadhaan osoo qabrii gadi isa nun kaayin jechuudha. Nuti maal barbaanna rabbiin jaannata isaa oofaquu hayxi namaa yoo irra jiraatte irraa rabbi haa kafaluu irraa kafallaa yoo haqa irraa qabaatte dhuftee gaafachuu yoo hayxi isaa sirra jiraatte fiduu boru jechuudha. Hayxi isaa sirra jira taanaan qabattee dhuftee hayxi isaa narra jiraa kunoo osoo wajjin jiru natti kennee yoo hayxi isaa si harkatti badde hayxi isaa narra jiraa na harka baddee jirtii मैं चार्जर ना खेल वो मेरा कैसा गले डब्बे में था ना सन में मैं से चार्जी कोई में नानते अमले कमरा तो एमाल जायरत Dokter Sifan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Nagaa akkam jirtu? Naguma. Fayya. Fayya.
تو أدقيته إيه دقيرة والله ربنا رارموك. يا أكاد بريد وانا قمت أن دبت كان الراكم تلالت دكتور إيه ما شاء الله يا دبريد رجفتا إن شاء الله عندي كينيا يونا ما كسين واقولو مثال نما جنة آغاچو ونبراوان جنونكم أيه غلطو أما عندك سنو فيانا تا برو ساعتي كل لما فولكا ولينتانه أبوليسكين هاجا جسنو سنين جدا فيانا تا برو غنما سبين ولت ديبناشي ساعتي كل لما اندرا أنو لايف بنوان تيف عندك سن يرودان الجرف لوكيشني كبر بعدن نقافت أسني أرجن